Welcome to our channel. Baga gara barumsaa dhuftanii. So kutaa irraa kanaan waa'ee itti fayyadama geetii baratuu deemnaa jechuudha. Jechi Ingiliffaa keessaa jechi get jedhamtu. Itti fayyadamni isii baay'ee hedduudha. Itti fayyadama jecha kana beekne taanaan wanta baay'ee haasawaa guyyaa guyyaan nuti goonu keessatti itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. So kutaalee darban keessatti waa'ee itti fayyadama geetii ilaallee turre. Kun immoo kutaa itti aanu waa'ee itti fayyadama geetiiti jechuudha. Geetiin vocabulary keessaa tokko. So vocabulary jechuun immoo jechoota jechuudha. Namni tokko afaan haasawuudhaaf dura jechoota baay'ee baruu qaba. Jechi geetii jettutun immoo jecha kophaa isiitti vocabulary yookiin immoo jechoota hedduu irraa bakka buute kophaa isiitti tajaajila adda addaa haasawaa nuti guyyaa guyyatti goonu keessatti kan tajaajila guddaa nuuf kennitu jechuudha. So waa'ee itti fayyadama isii baay'ee irratti xiyyeeffachuu qabna jechuudha. Having said so, now let's back to the lesson. Ergaan kana jennee mee garuma barumsichaa deebinee haa ilaallu. So akka argaa jirtanitti meaningiin yookiin immoo hiikaan get back jettu asirratti jecha get jedhamtuu fi backin yeroo wal dhuftu hiikaa akkamiin kan nuuf deemti return kan jedhu nuuf kan nuuf deemti jechuudha. Return jechuun deebi'uu jechuudha. So akka fakkeenya jalqabatti kan ilaallu we should get back by 7:30 asirratti sa'aatii 7 walakkatti deebi'uu qabnaa jedha. So we should get back by 7:30 akkamiin jennaa dafnee yeroo jechuu barbaanne akkamiin jenna we should get back by 7:30 we should get back by 7:30 7.5 kan jettu yookiin immoo daqiiqaa 30 jechuun walakkaa jechuudha. Half jennaani. So sa'aatii 7 walakka deebine jechuudhaaf akkas jechuu qabna jechuudha. Fakkeenyi inni itti aanu maal jedha? I will get back to my country soon. I will get back to my country soon jedha. Kun maal jechuudha? Dhiyootti yookiin immoo yeroo dhalutti gara biyya koon deebi'aa jechuudha. Asirratti dhihoo kan jedhu soon yoo ta'u my country jechuun biyya kiyya, get back jechuun deebi'uu jechuudha. So hiikaa deebi'uu qabdi jennee turre reefu akka jalqabarra laalletti get back jechuun return jechuudha. Return jechuun immoo deebi'uu jechuudha. So asirratti verbiin kun immoo I will jedha. Will jecha jettu yookiin immoo verbiin will jettu waan fuulduraa agarsiisti. So I'n pronounidha. Bamaqa kan jennuuni. Bamaqa keessaa ana kan jettu jechuudha. I will ani fuulduratti jechuudha. Get back in deebi'a to my country biyya kootti soon dhiyootti jechuudha. So walirratti al tokkotti yeroo hiiknu maal taha? Yeroo dhiyootti gara biyya koon deebi'a jechuudha. Kun immoo maal jedha? Why don't you will get back to your country? Why don't you will get back to your country? Jedha asirratti. Why don't you maaliif hin will get back to your country? Why don't you will get back maaliif hin deebine jechuudha ammasi to your country gara biyya keeti. Maaliif gara biyya tee yookiin biyya kee hin deebine. So jechi inni itti aanu geetii fi downidha. Jecha get jedhamtu fi down walitti yoo finne yookiin immoo propositionii down jettu yoo walitti finne maal nu kenna? Meaningiin isaa maal ta'a? Bend down to avoid harm jedha. Asirratti gadi jedhu jechuudha yookiin immoo dugdaan gadi jechuu. Maaliifi to avoid harm wanta nutti darbatamu yookiin immoo wanta nu dha'uuf deemu tokko jalaa gadi jechuudha. So nam tokko gadi jedhi yoon sin jechuu barbaade wanta san jalaa gadi jedhi jechuu barbaade maal jedha? Get down jedha jechuudha. So get down jechuun gadi jedhi jechuudha. So walumaa galatti barumsi keenya kan waa'ee geetii wal qabatu kan guyyaa irraa isa kana fakkaata. Kutaa itti aanuun hamma walitti deebinutti have a wonderful time. In our next class, we gonna learn about how to express ourselves. Kutaa irraa kanaanis Ingiliffaadhaan waa'ee mataa keenyaa akkamitti karaa salphaadhaan ibsachuu dandeenya kan jedhu ilaaluuf deemna. Akka viidiyoo kanatti jalqaba irratti suuraatu nu dhufa. Suuraan sun maal akka fakkaatu tilmaamu yookiin immoo guess gochuudhaan waa'ee suuraa sanii ibsinaa jechuudha. Waa'ee mataa keenyaatiin wal qabsiisne.